Ashama harka fuunee kabajamtoota daawwattoota Leensaa Mul'unaa faamilii jirtu nagaa keessanii nuti nagaa keenya galata Waaqayyoo akkam jirtu si yaadnee dhufne immooti warri yaaddanis warri nu yaaddanis jirra jirtu fayyaa keessanii kunoo ciree irratti immoo dhiyaannee jirra irraa cireen immoo ciree yaada ammayyaawaa nyaata aadaati. Nyaata aadaatu dhiyaate nyaata aadaatu dhiyaate kottaati nyaadhaa nu eebbisaa qabbabeeftu. Ameen. Nagaa gaaphaa kamiin? Baaba. Nagaa gaafattu si yaadaniiru si yaadneerra jedhe. Baay'ee baay'ee isa tolle. Abbaa beektu haa ta'u. Ati mee gaafadhu. Daawwattoota keenya akkam jirtu nagaa keessanii jirtu nagaadha galata rabbii. Haadha keessummaa akka carraa keessummaan ta'e keessummaa jaalattu yoo akkuma aadaa keetitti akka nyaata aadaa qopheessitee fi simatta. Kunoo isaan abbaa keenyadha dhufanii nu bira jiru. Nyaata aadaa keessa marqaan qophaa'ee jira. Baay'ee nama ajaa'iba. Nama ajaa'iba. Nama dinqaa kunuudha laala. Haala kanaan qopheessineerra. Haala kanaan qophaa'ee jira. Suuta akaafamtu lafee lafee isaa gootee. Baabaa jedhaan nyaadhaa kan eebbisee. Bayeessa. Xuruudha. Xuruudha. Duratti ijoollee aadaan gadi dhiibne jechaadha. Dhiibne nuti hundee nu bira jira aadaan kunoo. Aadaan nu biratti hafe. Nu biratti hafe. Wal faana soo gala kenne sirriin ta'u qaba. Hin ta'u. Shaayiidhaan nyaannaa jechuudha. Aannan yoo dhabnes yoo shaayiidhaan. Aannan nyaata. Silaallee aannaniin tolaayyuu aannan immoo gaa hongeedha si gaa. Lafti isaa hongeedha. Lafti hongee waan ta'eef gaa. Kana sin aadaa iyyuu gadi hin dhiibne har'a sin goobasiidha akkana. Baay'ee namatti tola. Argitanii kottaa nyaadha. Galatooma galatooma. Taphadha. Nyaachaa ture. Barbarri isaa sochoosu. Akkamatti? Kunuun afaan akkanatti nyaanname barbarree malee. Barbarree baay'ee. Nuti akkanatti nyaanname. Kottaa nyaadha. Warri marqaa dharraatan. Taaree kan keessan fageenya. Nuti firroo duqqeessituu hin ta'in kan mataa isaatiin qophaa'edha marqaani. Waan baay'ee irraa qophaa'e jechuudha. Nutti mi'oo jettanis immoo waan irraa qophaa'u sinitti himnaa. Mi'a akka malee. Kana nyaatanii fedha fuulli isin baqaasanii. Abbaan beektuu kun akkasii marqaaf nyaata kana fakkaatan qaba. Inni alaniin marge qaalanii. Ishii deessirra warra lafaatu alamee argina. Isaantu irraa yaalamee kan jira. Nama gara. Wayyoo manatti qabamaa jiru. Gabareen warri elmatu ijaanuu namu. Isaan soogidda. Warri magaalaatu nyaataa si dubbaa koo maal jettani? Yoona kana maaltu garagalee ijaan wal ilaala. Marqaa dhiisiiti yoona kana ijaan argaayyuu. Ijaan argaan isaatu makaraadha. Goobazoota goobazoota. Kun hojii ji'a lama muluun nyaannaa marqaa. Ergan ta'e. Ati guyyaa maalii barbaadda? Gola jira nan beekamaa. Inni marqaa nyaataa dha ijoollee fidi jechuudha moo? Miidiyaa irratti. Baasee hin beekamu namni. Gana. Gaafa mucaan kun dhalate biyyi hundi miidiyaa irratti mucaa arganne. Israa'el dansaa tokko jedhe. Masarat Raajii Masarat miti. Iyyuu miti. Iyyuudha. Nama sadiin arganii paastaroota keessa. Dhugaa. Dhugaa isa wanti waxxaatota maal waxxaatota Yoonaataan Akililuu. Gaafa mana deesse Isaanis jallisa. Dhiirri immoo dhalata bara. Bareedaa jechuudha. Baran biiftuu da'e immoo dubarumatu dhalataa ture. Maatii keessattuu meeqa dhalate? Sadii moo afur? Jaartii hawwii tokko, Bara sun immoo caaltuu lama, sadii namni biraa. Jaartii caffuu afur, ijoollee afurtu dhalate dubar. Dubar barfama. Kan dammoo mucaan dhiira moo dubartii? Dhiira ta'uu. Dhiira. Dhiira jechuudha. Ishii bira ma hin jiru. Jiru warra bira jira. Warra isaa bira. Karaa sulultaa kanaa jira warra bira jira. Oromoodha jira. Garma kana fudhattee. Nafxanyaadha. Innaa duraa tokko akka jetti hime. Beekamu akkasitti. Qamcee maaloo jetti. Amaara. Ani akkas se'e akkas illee nutti fakkaata. Dhuguma. Sabboona magaa. Gaaf tokko dhugaa nan dhagaa daabboo tolfadhe. Ishiin giiftii dhugaa. Garuu. Inni obboleessi koo du'e. Dhufuu meeqa dadawwaltee dhiisin jee. Nama hin taa'in jee. Uma dhufti. Nama dhuftu. Wanti mijateeru. Inni dhufti amma yoo ta'u nagaa taatee dhufti sandee kana. Ishiin oddoo lafa akkasii simaa. Nama. Kottaa mee akkasuma. Nan dhagaa dhugaa. Baay'inee irraa yaanu. Inni kunis bareeduma ture. Akkuma bunaa bira deemnetti. Maqumaaf. Waan godhan kiristoosaaf. Ma sirrii sirrii tolu mul'isu. Eenyu? Eessa? Ana. Maal maal hin tolle. Inni maal wayii jedhe? Inni maal wayii jedhe waan ta'e wayii godhanii dhuma dhaqanii. Maal waan guddaa walitti fidanii waan guddaa qabdu waliin qabu. Barii wayii ba'anii deemanii godhu. Nyaataan jirtanii? Nyaataan jirtanii? Nyaachaa jirra. Dhadhaan gadi namni kenna. Asii. Dibicha. Gaddamu. Guyyaa dheeraa kunoo. Innis. Qophii armata sagala. Bukkee isaa akkas. Mataa isaa gadhiisisee naafee. Amma bilaan nuti isaa maal jennaan? Isa. Abjara. Jaartii tu. Maal amma bilaan nuti isaa maal inni ijoollee? Maqaan waan dhahin hin jenne. Taratidha malee. Sun gabdee jedhe. Bilaan nuti isaatu naan gadi waan beeku. Kun ilkaanitti si badaan ulfaatu. Qoonqoottis badaan ulfaatu si meebu'a. Badaan nama rakkisu. Samuun ilkaan koo dhukkube akka tasaa gaaf sana itoo isa argachuu baadhee biddeena mee gara midhaanii na dhiibe. Oo akkamitti dha ulfaatu. Wal mee na gollofe. Ani Gaaf sana biyya sana oolee moo? sarara galeera muluudha dhedheedu. Yesuus Kiristoos. Dhuga dhiitoon sarara galeera. Miti. Nyaachaa jirra. Kan inni dubbatu. Mee daawwattoota keenyas Gaggeessite gaafa isaanis mee. Inni irraanfanne qomeesti. Dhufaan haa nyaatan isaanis amma fidhutti maal ijoollee. Haa nyaatan jeetan jenne. Gaafa dhuftan marqaan isinii qophaa'a kottaa. Abbaan barbaadda kottaa. Hin dhufna jechaa jiru. Dhugaa. Dhugaa. Anis galuufanii nan dhufaa warreettanii jechuudha kottaa. Marqaan jira ammayyuu namni. Namoonni marqaa jaalattan. Haa galanii. Yaa kottaa. Isaan qincee jaalatu. Isaan cirfan. Qincee jaalatu. Qincee inni kan dhiiraati. Marqaan kan dubaraati. Oromoon garuu marqaa hin jaalatu. Aadaadha marqaan. Inni ture dhufe. Nyaadha. Qartanii eessa geessitu? Tulluun gorfoota. Soganii. Kobolistooni. Jala sokanii jedhamanii. Daawwattoota keenya nagaatti nu turaa like share comment godhaa. Isiniin jennaa nagaatti turachaa. Nagaatti. Bye bye.